Nagaan gooftaa keenya Yesus Kiristoos maqaa Yesus Kiristoosiin isiniif haa ta'u. Kabajamoo jaallatamtoota maatii ijoollee Waaqayyoo, Waaqayyo barruu isaa irratti isin baatee hunduma keenya gargaaree fayyaaf nagaatti nu eegee guyyaa har'aa kana kan nu ga'e maqaa Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Inni gaariidha, inni gargaaraadha, inni oolchaadha, inni of kolchaadha. Sagalee Waaqayyoo yeroo Waaqayyo nuuf kennetti fayyadamee isinii hiruudhaaf dubbii Waaqayyo isa qulqulluu dubbachuudhaaf dhufeera. Guyyaa har'aa kana mata duree akeeka Waaqa kee malee akeeka diina kee sirratti hin raawwatu sagalee Waaqayyo jedhu isinitti himaa. Yaada Waaqa kee malee yaadi diina kee sirratti hin raawwatu sagalee jedhu isinitti himaa. Mee Waaqayyoon kadhanna. Hin duutu, hin dulloomtu, barri mootummaa kee dhumaaf daangaa hin qabu. Bara baraan ati Waaqayyodha. Gaarummaa kee, gargaarsa kee hundumaaf galatan galchaa. Ati Waaqayyodha. Maqaa Yesus Kiristoosiin si haa galatu. Barruu kee irratti nu baattee badisarraa, du'arraa, salphinarraa, leeyyoorraa nu hambiftee situ har'aan nu ga'e. Situ gara keenya gore. Salphinaaf leeyyoo situ nu oolche, situ nu baraare. Maqaa gooftaa Yesus Kiristoosiin si haa galatu. Bara baraan eebbifame. Bara baraan galateeffame. Egaa amma kunoo fuula kee dura jirraa. Sagalee kee dhowwaa tokko malee nutti dubbadhu. Hojiin seexanaa raawwatee lafa jirutti haa hidhamu. Akeekisaa, yaannisaa xinqolaadhaan, digimtiidhaan, maajikiidhaan kan hojjetu maqaa Yesus Kiristoosiin daaraa haa ta'u. Sagalee keessa dhugaa isa qulqulluu nu barsiisi. Isa nama nyaachuu barbaadu nurraa ajjeesi. Hafuura jawwee, hafuura xinqolaa, hafuura digimtii, hafuura maajikii, hafuura asmaatii nurraa ajjeesi. Maqaa Yesus Kiristoosiin nurraa ajjeesi. Yaadi kee, akeeki kee duwwaan nuuf raawwatu. Ulfina keetiin nu wajjin hin ta'i. Maqaa Yesus Kiristoosiin ameen. Akeeka Waaqa kee malee akeeki diina kee sirratti hin raawwatu. Yaada Waaqa kee malee yaadi diina kee sirratti hin raawwatu. Kutaa jedhu sagalee Waaqayyo dubbisaa akkas jedha. Macaafa seera ba'uu boqonnaa 15 lakkoofsa 9 qabee diinni ani isaan nan ari'aa, isaan nan qaqqabaa, boojuu nan hiraa, isa ani gojoma'ee tures isaan irratti nan raawwadhaa, billaa koo nan luqqifadhaa, harki koos isaan hin balleessa jedhe. Ati qilleensa kee itti gadi dhiifnaan galaanni isaan irra galagalee akkuma diilalliitti bishaanota humna qabeeyyii keessatti liqimfaman. Waaqayyoolii keessaa kan akka kee eenyu? Yaa Waaqayyo, kan akka kee surraa qulqullummaa qabu eenyu? Kan akka kee hojii guddaaf sodaachisaa hojjetu, wanta dinqisiisaas godhu eenyu? Ati harka kee mirgaa yommuu diriirsitee biyyoon diina nyaatee. Ameen. Ati warra isaan furte gaarummaa keetiin geggeessitee, aangoo keetiinis iddoo jireenya kee isa qulqullaatti isaan geessite. Sabni hundinuu dhaga'anii in hollatan. Warri biyya Filistiyaa jiraatanis in rom'an. Geggeessitoonni warra Edom baay'ee na'an. Jajjaboonni warra Mo'aab baay'ee rom'an. Warri Kana'aanis bishaanuma ta'an. Sodaa guddaan naasuunis isaan irratti lafa dha'e. Yaa Waaqayyo, sabni kee hamma darbutti, sabni ati kan kee godhatte hamma darbutti, isaan guddina irree keetiin akkuma dhagaa ta'anii calluma jedhan. Yaa Waaqayyo, ati saba kee gara isa iddoo jireenyaa kee godhatteetti hin fidda. Yaa Gooftaa, gara iddoo qulqullaa'aa isa harki kee tolcheetti
ol isaan baafta. Tulluu isa kan kee godhatte irras isaan dhaabda. Waaqayyo yeroo hundumaa baruma baraanis mo'a jedhanii. Ameen. Haaleluyyaa. Waaqayyo yeroo hundumaa baruma baraanis mo'a jedhanii. Kutaa kanarratti sabi Israa'el waggaa 430 biyya Gibxii keessatti garboomanii rakkina guddaa keessaa, miidhama guddaa keessaa turani. Golli ormaa baay'ee ulfaata. Jireenyi gola ormaa tuffatamuu qabaa, arrabsamuu qabaa, jibbamuu qabaa, ifatamuu qabaa, lola qaba. Jireenyi gola ormaa baay'ee rakkisaadha. Biyya isaaniitii ba'anii itti dhaqanii garboomanii rakkina gurguddaan, hojii gurguddaan isaan irra ga'aa ture. Xuubii jechuun, mana maraguun, dhoqqee dhiituun, hojiin biyya Gibxii keessatti baay'eetti ulfaate. Namni boqonnaas hin barbaada, aara galfiis hin barbaada. Hojiin inni hojjetus daangaa qaba namni. Kan warraa Israa'el garuu miidhuudhaaf, boquu isaanii gadi cabsuudhaaf, hojii gurguddaa itti hammeessanii isaan rakkisaa turani warri Gibxii. Achuma keessa taa'aniitu Waaqayyoon barbaaddachaa, Waaqayyotti iyyachaa, Waaqayyoon gaafachaa turani. Iyyi isaan iyyan Waaqayyo bira ga'e. Gaaffii isaan gaafatan Waaqayyo bira ga'e. Isa isaan achi keessa ta'anii keessaa ba'uudhaaf iyyatan, iyya isaanii Waaqayyo dhaga'e. Iyya isaanii Waaqayyo hubate. Kanaafi iyya isaanii erga iyyatanii booddee, gara Waaqayyotti erga iyyanii booddee, Waaqayyo nama dhaqee Gibxi keessaa isaan furee isaan baasuu biyya Gibxiitti ergeef Musee. Museen gara biyya Gibxiitti gadi bu'ee, Waaqayyo saba koo naa gadhiisaa, anaaf hojjetanii jedhaa jedheetu dubbate. Gaafa dhaqummoo eenyu na ergan jedha innaan, Waaqayyo isa jiraataatu na erge jedhii. Ani saba koo warra Gibxiin jiran furuudhaaf gadi bu'eeraa jedhe Waaqayyos. Haaleluyyaa. Waaqayyo si furuudhaaf Waaqarraa sii kaanaan, Waaqayyo si furuudhaaf teessoo isaarraa sii kaanaan, Waaqayyo si furuudhaaf gadi sii buunaan rakkina kee irraanfatta, miidhama kee irraanfatta, gadda kee irraanfatta, boo'icha kee irraanfatta. Waaqayyo maal jedhee? Ani biyya Gibxii keessaa saba koo baasuudhaaf gadi bu'eeraa jedhe Waaqayyo. Ameen. Haalleluuyaa. Baga gammadde. Namni sagalee kana dhaggeeffachaa jirtu baga gammadde. Waaqayyo rakkina ati keessatti miidhamtee gatii guddaa kaffalaa jirtu kana keessatti sin dhiisu. Hin baata keessaa. Rakkina kana keessaa hin baata. Miidhama kana keessaa hin baata. Boo'icha kana keessaa hin baata. Salphina kana keessaa hin baata. Leeyyoo kana keessaas hin baata. Barri yoo ture iyyuu Waaqayyo nama hin gatu. Guyyaan isaa yoo fagaate iyyuu Waaqayyo nama hin gatu. Guyyaan isaa yoo dheerate iyyuu Waaqayyo nama hin gatu. Haaleluyyaa. Barri yoo fagaate iyyuu Waaqayyo nama hin gatu. Dhaggeeffattaa nama nana. Dhaggeeffattaa obboleettii nana. Ergasii qaba Waaqayyo. Barri yoo fagaate iyyuu sin gatu Waaqayyo. Rakkina kana keessatti sin dhiisu Waaqayyo. Nan fura saba koo jedhe Gooftaan. Nan fura saba koo warra biyya Gibxii keessatti miidhaman, warra harka ormaatti rakkatan nan furaa jedhe Waaqayyo. Yeroo tokko tokko rakkinni ilmaan namootaa waan jabaateef, rakkinni ilmaan namootaa waan baay'ateef maal jedhu namoonni? Anaanona dhiiseera, anaanona hin beeku, anaanona irraanfateera jedhu. Gaafa dukkanaa'uu garmalee bari'uufi, gaafa garmalee boossuu kolfuufi, gaafa garmalee sitti hadhaa'uu sii mi'aawuufi
ittiin badda miti, ittiin duuta miti, ittiin lafarraa seenaan kee bada miti. Keessaa baatee galateeffatta malee, keessaa baatee faarfatta malee, keessaa baatee maqaa Waaqayyo jajatta malee, keessaa baatee maqaa Waaqayyo eebbifta malee. Kanaafi Waaqayyo biyya Gibxiitti gadi bu'eeraa jedhe. Museenis hin naqe. Waaqayyo biyya Gibxii keessaa lola guddaa lole, fattee mana mootiitti erge, bishaan lagaa dhiigatti geeddaree, cabbii itti roobsee, dhukkuba rukutee, dukkanarra buusee, qarxaasatti ajajee, dhiitootti yaasee, hangafa kan ta'an mana nama hundumaa keessaa rukutee, Waaqayyo hangafa diina kee haa rukutu. Waaqayyo hangafa sasi rakkisu haa rukutu. Mana nama hundumaa keessaa hangafi waan du'eef ollaaf ollaan boo'icha hin joorre. Hundumtu mana isaa taa'ee ansaaf boo'a. Hangafa kan ta'e Waaqayyo warra biyya Gibxii keessaa in rukute. Sabi Israa'el immoo boojuu guurratanii ollaa isaanirraa albuu waan barbaachisu qabeenya guurratanii achi keessaa ba'ani. Erga sabi Israa'el biyya Gibxii keessaa ba'anii saba kana qaqqabuudhaaf, saba kana balleessuudhaaf ajandaa hamaa qabataniitu duukaa ka'ani. Saba waggaa 430 garboome kana duukaa. Mee ilaalaa. Jalloonni nama garboonfatanii hin quufani. Namni nama garboonfatee hin quufu. Namni nama ergatee hin quufu. Namni nama miidhee hin quufu argitanii waggaa 430 biyya sana keessa jiraatanii quufuu dadhabani. Mee ilaalaa. Waggaa 430 jechuun waggaa baay'eedha. Amma namooti biyya garaagaraa deemanii jireenya isaanii fooyyeffachuudhaaf kaan waggaa 5, kaan waggaa 8, kana ol kan ta'anis hin jiru. Yeroo muraasa ta'aniitu galu. Mee waggaa 430 immoo mee ilaalaa. Waan xinnaa miti waggaan kun, salphaa miti. Isa gola ormaati, biyya ormaati, mirga hin qabani. Rakkina ulfaataa, hojii ulfaataa keessa, biyya garmalee lolaman, garmalee ajjeefaman keessa jiraachaa turani. Erguma isaan immoo Waaqayyo naaf hojjetan jedhee baase immoo diinni duukaa ka'e. Maal jedhee? Ani isaan nan ari'aa, isaan nan qaqqabaa, boojuu nan hiraa, isa ani gojoma'ee tures isaan irratti nan raawwadhaa, billaa koo nan luqqifadhaa, harki koos isaan hin balleessaa jedheedha. Ati qilleensa kee itti gadi dhiibnaan galaanni isaan irra galagalee akkuma diilalliitti bishaanota humna qabeeyyii keessatti in liqinfaman. Haaleluyyaa. Isaan maal jedhan? Warri diinaa nan qaqqabaa, nan ari'aa, isaan gojoma'ee tures irratti raawwadhaa, billaa koo irratti luqqifadhaa, harki koos isa balleessaa jedhee abdatee ture. Waaqayyo garuu qilleensa gaditti dhiisee galaana isaan irra galagalche. Waaqayyo sasi galagalchuu barbaadu sirraa galagalchu. Waaqayyo sasi rakkisaa jiru sirraa galagalchu. Mana keerraa, gaa'ela keerraa, miindaa keerraa, jireenya keerraa, bara keerraa Waaqayyo sasi rakkisaa jiru kana sirraa galagalchu. Diinni hin gojoma'e, nan ari'a jedhe, billaa koon itti luqqifadha jedhe, nan qaqqabaa jedhe, nan balleessaa jedhe. Waaqayyo immoo qilleensa diina balleessutti ajaje. Waaqayyo qilleensa diina kee balleessu siif haa ajaju. Waaqayyo qilleensa diina kee rukutu siif haa ajaju. Galaana irra galagalche. Haalleeluyyaa. Galaana irra galagalche. Galaana Waaqayyo walitti qabeetu irra galagalche. Ammati baranaa seexanni maal jedha beektaa? Kana nan ajjeesaa baranan baatuu jedha. Waaqayyo immoo baraanuu waan taatu jedha. Haalleeluyyaa. Yeroo hundumaa seexanni gaafa iyyu maal jedha beektuu? Nan guddisan jedhu, manan itti ijaaran jedhu, biyya alaan baasan jedhu. Maal jedha beektuu? Nan ajjeesa jedha. Gaa'ela isheen jibbeedha, dhala isheen jibbeedha, miindaa isheen jibbeedha. Seexanni yeroo hundumaa kajeeltuudha. Seexanni yeroo hundumaa inaaftuudha.
Seexanni yeroo hundumaa jibbituudha. Nan ajjeesaidha. Nan maraachaidha. Xinqolaadhaan, budoomaan, toshaan, digimtiidhaan. Guyyaa tokko seexana sagantaa gaarii namaaf qabdee dubbattu argee hin beeku. Nan ajjeesa itti dhukkuba kee keessee xinqolaadhaan, digimtiidhaan uffata fuutee, rifeensa fuutee irratti hojjetti. Waaqayyo isa sirratti hojjetu sirratti hin dhiisiin. Kanaaf yeroo hundumaa nan balleessaidha. Garuu ati hin baddu. Sin ajjeesaidha. Garuu ati hin duutu. Karaattan si hambisadha. Garuu ati karaatti naftu. Isa karaatti si hambisuu barbaadu karaatti hambisa Waaqayyo. Isa si nyaachuu barbaadu sirraa gombisa Waaqayyo. Isa si balleessuu barbaadu sirraa kaasa Waaqayyo. Yeroo hundumaa nami jallaan jireenya namaa hin barbaadu. Nami jallaan eebbifamuu namaa hin barbaadu. Nami jallaan nagaa namni qabu hin barbaadu. Nami jallaan gaa'ela gaarii namni qabu hin barbaadu. Namoota baay'een qoricha wal nyaachisanii lubbuu namaa balleessu. Kaan immoo birriidhaan nama wal irratti bitanii wal ajjeesisu. Nami jallaan baay'ee gadheedha. Jireenyumati jiraattu jibba. Miindaadhumati argattu jibba. Malkiidhumati qabdu jibba. Bareedinumati qabdu jibba. Seexanni yeroo baay'ee maalitti beektu natti bareeddeedha. Rifeensa isheetu dheeraadhaa jedha. Waama tokko seexanni kajeeltuudha isiniin jedheera. Hin hinaafti bakka jireenyuma dhala namaa kana. Waaqayyo garuu namaa dubbata. Waaqayyo garuu namaa falma. Waaqayyo garuu haaleluyyaa namaa falma. Baga gammaddani. Yeroo hundumaa seexanni nama balleessuudhaaf, karaatti nama hambisuudhaaf, nama maraachuudhaaf yaalii guddaa yaala. Waaqayyo maal jedha beektu? Gojomaatu isa isheen gojomaatu isa isheen hawwitu karaatti qabeetu fashaleesseetu boolla isheen sii qottu sanatti ishee owwaala. Haaleluyyaa. Waaqayyo barana lola jabaa sii lola. Waaqayyo baranan jedhe lola jabaa sii lola. Waaqayyo barana lola jabaa sii lola. Waaqayyo barana harka isaa waaqarraa sii diriirsa. Waaqayyo barana aduu isaa sii baasa. Waaqayyo barana galmee kee dubbisa. Seenaa kee geeddara. Dukkana kee ibsa. Abaarsa sirraa kaasa. Baga gammaddani. Baga gammaddani. Hin duutu ati. Dhaggeeffadhu. Dhukkubaan kan rakkattu. Maqaa kee fuudhanii kan hojjetan. Wareega seexanii dabarsee kan si kennu. Akeekiif sagantaan seexanaa kan si rakkisu. Yeroo hundumaa badisa kee kan lallaban. Yeroo hundumaa balbala kan sitti cufan. Yeroo hundumaa maqaa kee kan hammeessan. Yeroo hundumaa waa'ee keef ajandaa kan ta'an. Yeroo hundumaa danqaaf danqara kan sitti ta'an. Baga gammadde. Ergaa sii qaba Waaqayyo har'a. Akeeki diina kee sirratti hin raawwatu jedhe Gooftaan. Gaa'ela kee irratti akeeki diina kee hin raawwatu. Miindaa kee irratti akeeki diina kee hin raawwatu. Hojii kee irratti akeeki diina kee hin raawwatu. Bara kee irratti akeeki diina kee hin raawwatu. Sagantaa kee irratti akeeki diina kee hin raawwatu. Yaada kee irratti akeeki diina kee hin raawwatu. Waaqayyotu sirraa galagalcha. Waaqayyotu sirraa gombisa. Waaqayyotu sirraa dhaa. Waaqayyotu sirraa rukuta. Waaqayyotu sirraa caccabsa. Haalleeluyyaa. Caccabsaadha Waaqayyo waan ta'eef. Yeroo hundumaa abjuun seexanaa, yaadi seexanaa, akeeki nama jallaa badisa namaa qopheessuudha. Haalleeluyyaa. Yeroo hundumaa badisa namaa qopheessuudha yaadi seexanaa. Macaafa qulqulluu gaafa dubbiftanii sagalee Waaqayyoo akkana jedha. Kutaa tokkotu baay'ee natti tola. Haalleeluyyaa. Maqaan Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Akkas jedha. Macaafa faarfannaa boqonnaa 35 lakkoofsa 1 qabe. Yaa Waaqayyo, ati warra anaa mormaniin mormi. Warra anaa lolanis loli. Gaachanaa fi mi'a lolaa ol fudhadhuuti ana gargaaruudhaaf ka'i. Haalleeluyyaa. Warra ana ari'atanitti eeboodhaaf gajara luqqifadhu. Anatu si gargaara jedhi anatti dubbadhu. Warri jireenya koo balleessuu barbaadan haqaana'an haa salphifamanis. Warri waa namaa anatti malan ofirra haa deebi'an haa yella'anis.
akka baqi qilleensi fuudhu ta'an. Ergamaan Waaqayyos isaan daddarbatu. Karaan isaanii dukkanaa fi mucucaa ta'u. Ergamaan Waaqayyo isaan ari'atu. Isaan sababii tokko malee kiyyoo anaaf dhoksanii kaa'an. Sababii tokko malees boolla anaaf qotan. Utuu isaan hin beekin badiisi isaan irratti haa dhufu. Kiyyoon isaan dhoksanii kaa'anis isaanuma haa qabu. Boolluma qotan keessatti kufanii abadanii. Haalleluuyaa. Diinni kee boolluma sii qote keessatti kufa. Ati warra ana lolanii naa loli. Warra anaan mormanis naa loli. Gaachanaan mi'a lolaa ol fudhadhuuti ana gargaaruudhaaf ka'i. Warra ana ari'atanitti eeboodhaaf gajara luqqifadhu. Haalleluuyaa. Anatu si gargaara jedhi anatti dubbadhu. Warri jireenya koo balleessuu barbaadan qaana'ani haa salphifamanis. Warri waan hamaa anatti malan ofirra haa deebi'an haa yeella'anis. Akka baqi qilleensi fuudhu haa ta'an. Ergamaa Waaqayyo isaan daddarbatu. Karaan isaanii dukkanaa fi mucucaa haa ta'u. Ergamaa Waaqayyo isaan ari'atu. Isaan sababii tokko malee kiyyoo naaf dhoksanii kaa'an. Sababii tokko malees boolla naaf qotan. Utuu isaan hin beekin badiisi isaan irratti haa dhufu. Kiyyoon isaan dhoksanii kaa'an isaanuma haa qabu. Boolluma qotan keessatti kufanii haa badaniidha. Isa si balleessuu barbaadutu bada. Maaliif beektaa? Akeeka Waaqa kee malee akeeki diina kee sirratti hin raawwatu. Ameen. Gooftaan sagalee kana dubbadhu naan jedha. Yaada Waaqayyoo malee yaadi diina kee sirratti hin raawwatu. Ofuma odeessa seexan. Ofuma mugguta seexan. Ofuma qindeessa seexan. Ofuma afaan bana seexan. Ofuma kiyyoo mara seexan. Ofuma sagantaa sii diriirsa seexan. Garuu ati hin duutu. Garuu ati hin salphattu. Garuu ati hin qaanoftu. Garuu ati hin leeyyaatu. Garuu ati nama kolfaan taatu. Garuu ati nama salphinaa hin taatu. Garuu ati nama leeyyoo hin taatu. Haalleluuyaa. Kanaafi Waaqayyo galaana keessatti warra Fari'ooniin hambisee Israa'eliin galaana hiree lafa gogaa godhee ceesise. Si biraa hafa. Inni amma si ari'atu kun lafa ga'ee si biraa hafu qaba. Inni amma si boossisu kun lafa ga'ee si biraa hafu qaba. Inni amma abdii si kutu kun lafa ga'ee si biraa hafu qaba. Inni amma si nyaatu kun lafa ga'ee si biraa hafu qaba. Inni amma si hidhee jiru kun lafa ga'ee si biraa hafu qaba. Inni amma si doorsisu kun lafa ga'ee si biraa hafu qaba. Inni amma si yaaddessu kun lafa ga'ee si biraa hafu qaba. Dhukkubni, abaarsi, jalloonni, hamoonni si biraa hafu. Si biraa hambisa Waaqayyo. Mul'ata keessa ari'atu Waaqayyo si biraa hambisa. Jireenya keessa ari'atu Waaqayyo si biraa hambisa. Bultoo keessa ari'atu Waaqayyo si biraa hambisa. Gaa'ela keessa ari'atu Waaqayyo si biraa hambisa. Jireenya keessa ari'atu Waaqayyo si biraa hambisa. Hin hafa si biraa. Haalleluuyaa. Hin hafa si biraa. Nama nana dhaga'i. Abdii keen kutatiin. Hin hafa si biraa. Hin hafa si biraa. Si biraa hambisa Waaqayyo. Jireenya kee biraa hafa. Nama si dhiphisu kun hin hafa si biraa. Sagalee Waaqayyoo raajii Isaayyaas boqonnaa 14 lakkoofsa 24 akkas jedha. Waaqayyo gooftaan maccaa kakatee akka ani yaade ta'a. Akka ani murtoo godhettis in raawwatama. Ani warra Asoor biyya koo biyya Israa'el keessatti nan caccabsa. Tulluu koo irrattis isaan nan dhidhiita. Wanjoon isaanii saba koo irraa hin fuudhama. Ba'aan isaanis gatiitti saba koo irraa hin bu'a jedhe. Ameen.
Hallelujah. Ila argitanii Waaqayyo gooftaan maccaa kakatee akka yaade ta'a. Akka murtoo godhettis raawwatamaa jedha. Warri Atsoorii saba kana nan camadaa, harka koo keessan galfadhaa, nan miidhaa, nan garboomsaa, na harkaan baatuu jedheetu rakkisa. Waaqayyo immoo akkas jedhe, akkati yaadden ta'uu akka yaade malee jedhe. Haaleluyyaa. Baga gammadde. Har'a sagaleen tokko Waaqayyo biraa sii ba'eera. Diina keetti akeekkachiisi cimaan kennameera. Ameen. Waaqayyo yeroo Yaaqoobii ari'amee guyyaa 7 erga inni adeeme Laabaan ududuubaan qaqqabee akkas jedhe, waa'ee garbicha kootiif yoo ta'e waan gaarii malee waan hamaa akka hin dubbanne of eeggadhu jedhe. Haaleluyyaa. Waaqayyo isa si rakkisu of si eeggachiisa. Akeekkachiisitti sii ba'eera. Diina keetti akeekkachiisi ba'eera. Ergaa deemee bira ga'e booddee akkas jedhe, silaallee waan garaa koon sirratti raawwadhan ture. Waaqayyo garuu eda halkan gara koo dhufee waa'ee garbicha kootiif waan gaarii yoo ta'e malee waan hamaa goote beekkadhu of eeggadhu naan jedhe akeekkachiisa natti kenneera jedhe. Waan garaa sanurratti raawwachuu kan barbaadu sirratti raawwachuu kan barbaadu baay'eedha. Waan garaasa garuu Waaqayyo gidduu galeetu innati jetteen ta'u san jedhe malee jedha. Kan mucaa koo jedha, kan dhala koo jedha. Innati jetteen ta'u jedha seexanaan. Innati jetteen ta'u jedha jallootaan. Innati jetteen ta'u jedha. Innati karoorsiteen ta'u jedha. Isan jedhe malee jedha. Haaleluyyaa. Baga gammadde. Waaqayyo jallootatti fiishkaa isaan karaa dhaabatan afuufeera. Ameen. Tiraafiikii Waaqayyo isa si rakkisutti dhufeera. Haaleluyyaa. Isa itti dhiphachaa bu'aa jirtutti harki Waaqayyo dhufeera. Waaqayyo gooftaan maccaa kakate akka yaade ta'a. Akka murtoo godhetti raawwatamaa jedhe. Haaleluyyaa. Biyya koo biyya Israa'el keessatti ani warra Atsoor nan caccabsaa jedhe Waaqayyotu. Beettaa Waaqni kee caccabsaadha. Beettaa Waaqni kee hin caccabsaa sirraa. Narraan cabuu kun laata kanatti jettume hin cabsa miti Waaqayyo. Hin caccabsa malee. Barana namni amantu sagalee kana dhaggeeffataa kan jirtu harka kee ol fudhadhu. Barana bara keerraa, gaa'ila keerraa, carraa keerraa, hojii keerraa hin caba utuu hin ta'in hin caccaba. Wanti caccabe iddoo qabanii fuudhan hin qabu. Hin caccaban jedhe. Haaleluyyaa. Maatii keerraa hin caccaba. Miindaa keerraa hin caccaba. Hojii keerraa hin caccaba. Gaa'ila keerraa hin caccaba. Tajaajila keerraa hin caccaba. Bara keerraa hin caccaba. Kaayyoo keerraa hin caccaba. Jireenya keerraa hin caccaba. Bara keerraa hin caccaba. Hin caccabsa Waaqayyotu. Waaqni kee caccabsaadha. Jalloota isa caccabsu. Hamoota isa caccabsu. Digimtii isa caccabsu. Qonqaawota isa caccabsu. Hojii seexanaa isa caccabsu. Haalleeluyyaa. Caccabsaadha Waaqi kee. Caccabsaadha Waaqi keenya. Caccabsaadha Waaqi keenya. Waaqi kee caccabsaadha. Waaqi koo caccabsaadha. Hin caccabsa diina kee. Hin caccabsa diina kee jedhe. Diina kee caccabsa Waaqayyo. Hin caccaba. Gooftaa tarra nan caccabsa jedhe. Baga gammadde. Yaada Waaqa kee malee yaadi diina kee sirratti hin raawwatu. Lafa dhaloonni kun jiran obboleettii kanarraa obboleessa kanarraa hafuura halkanii guyyaa sana baaru. Hirriba kee kana baaru. Qullaa kan dhaabu. Sammuu kan nyaatu. Dhukkuba kan fakkaatu. Maqaa Yesuus Kiristoosin lafa jirtu irraa hacaccabu. Aangoo seexanaa. Lola seexanaa. Inaaffaa seexanaa. Cabseera maqaa Yesuusin. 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 Nan oofaa sirraa. Sammuu keerraa. Jireenya keerraa. Bara keerraa. Kaayyoo keerraa. Oofeera maqaa Yesuusin. Oofeera maqaa Yesuusin.
Oofeera maqaa Yesuusiin yaada waaqa kee malee yaadi diina kee sirratti raawwatu baga gammaddee galati kee itti fufa. Haaleluyyaa.